Firoomsaa bismillaahi rahmaani rahiim. Laa hawla laa quwwata illaa billah. Maaloo? Maal taate? Boo? Firoomsaa? Ni baaraga. Ni baaraga? Ibsi Ah, ibsi. badhii garaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkuma kaleessa waliin quba qabnutti egaa firoomsaa eegaan rakkoon san isa mudatte booda irra guddaan namaa taajiruutu dhahee taajiruutu akkana godhee yaaniiti hooniifiin akkanaan hafe maqaa kanaan namaa fudhata deemeetiin hanganii fi gattee inni fayyee qulqullaahee maashoo bira dhaabbadhe akka maashoon itti jettu san isin tun dhalaadha egaa dhalaan tun dhiira tan ol qabdee qaqqabuu hin dandeessu akkaan dhiiratti dhiisee bira deeman niin beeka Sanuma wajjinuu hoon isii biratti deebi'ee isuma san gargaaree egaa hanga inni fayyee qulqullaa'ee afaaniin dubbatee nama kana na dha'e abba kanaa kana godhee jee adda baasutti maashoo biraa isa karaa tokko bakki inni deemu qabu. Kun egaa ammaan tanaan mana isaa kun gurbaa waan takka waan wayyaan qabu akkanuma ciisa. Maashoo kami qoonqoo nyaata qoonqoo fudhate. Qoonqoon fudhanne wallahi qoonqoon tana yeegiseen hin kana gidaaraan ittuma naman teama jeetumaan namas waan agarre. Duboo kana namni kun qoonqoo nyaata kan awu biraan keessa. Miskiina. Aku kata abbaa keetu kun Maa hogattaay. Abbaa kee laal abbaa kee laalte laalte hottu abbaa keetiin rabbi isaa fayyadu jeen rabbi isaa fayyadu jeen hoqa duba maal sumee kaa amma akkam goonaree Mana mana deebinee milmee dirree fi kaa milmee kan La bakka waan qabu guutuu san. Naman tiyaama jiyaataa jiru wallahi baga rabbiin si fideewu. Eh. Bas anuma siyaamu Abu fee. Hamza. Aw. Bo. Maal Amma godhu? ni dhagaari. Firoo firoo taajirri dhufe laal. Aw. Firoomsa. Badii garaa hima sanii. Ah, wai wai ini gimana be yaw? Eh? Firoomsa. Aw. Maal si kan maal si kan waan nyaattu kan. Qoonqoo di. Awoo maal si kan Fira mucaa keetii bal. Firoomsaa eenyu sama isaa? Eenyu inni? Qananiisaa. Eenyaa keessa? Bal mucaa mucaa keetii. Yaa taansa. Kumaan taatuuti. Ni fayyida gidee dhibbaan Qoonqoo kana je gitaara kana lafa maakka kan makka gitaara tumu kana makkanatti lafa tan hunda firaashuun dolka Jinni balaa akkana gidaara tumu qoonqoon kana jeeqiseen gabbee kunoo kan makkana waatu namaan tiyaama jeewan biraa deemes naan taatu namaas itti yaama giseen hin jedhe bicha waan. Silaa dhiitti beeki dhiitti beeki jaatte xiqqii nyaata nyaachisan. Waa hunda nyaata waan waan inni barbaadu waan dhiigaa hunda. Sadi wan nyaatu akkamiin godha akka inumaa rifadhee Awwa garaan keessa hin jiru. san hin jenne na caqasi. Hmm. Gurbaan akka aan dhiira anumatti maashuman dhadhee jedhattis garagalaa jee akka ija baasee natti deema sodaadhee Ati kam sodaata? Anuma amma dura mana keessatti hin sodaadhe. Ati as hin sodaate gaa. Sodaadhee uka kophaatti An jedhe garaa hadhaan akkanatti ajee. takkaa nama Of akka ramsa. ija facaasee deemu Ah? na bararee. Akka ilmaan dhala. Ha? Eenyu siree? Eekof laa. Akka kom lafa Taasisa- gurbaan akka kaskassia tan hin ajaa'ibsi. Yeroo kee mataa kun hin An beeku wallaahi yaa rabbi. Dhiiga dhalma hin dawwaqse mukan. Ramsa. Ramsa. Ni fayyida alboo jee. Gisee takka takka akka coraa guraa gisee takka takka akka akka qis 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 Awoo jaa. yaadannoo bar. Ni beektaa? Maal yaadatu? Maal yaadataa? Jechaan dhiyoo yaadee nama gisee biraa dhabe namni kun hangam takka sammuu Anaan beeku jedhee Uff. maa kana eegan. Eh? Anu kan na eega seetta. Ani akkatti jabaasee na eegu gurbisuudhaan Ani nama bira ani nama bira itti amta bira biyya kuma. Nama akka nama eegu kana qafaa hin dubbanne. Na eegati firoo ammaa isha. Ha Firoomsa. ha lalcha. Akkaan jeeti. Boo. Firoomsa. Boo. Beekaa kana Asiin asiin koo biraan sodaadhe. An fifu sodaadha kun biraan taa maali? As bira taa ejji siyan. Ciisi mee ciisi ciisi. Ejji siyan. Ciisi. Kana tokko biqilna hojii ejji siyan bira. Takka yaadin akkanatti. Waan hin keessa jiru hin beeku. Maaliif yoo itti taa jiru? Isin natti garagale. Qoonqoon itti bite giseen jigge kee gidaaratuma nama jalaan. Gidaara kanatti moo? Qoonqoon namarraa fudhatu. Waan waan takka tuqu. Qoonqoon takka hin tuqu. Ogguu lama nama fudhate nu maaliif Daawwattootaa fi hordoftoota keenya kun gurbaan gaa akkana keessa jira. Waan takka waan qoonqoo nyaachuu hin qabu haati manaatii rakkoo keessa jirti. Namni namuutu obboleessa ni qaba nutis obboleessa ni qabna. Obboleessa keenya kun gaaraan tana kun akkana keessa jira. Rabbiin nuuf haa fayyisu du'aa'ii nu godha daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Maashoon gaa kun akkanatti rakkoo jabduu keessa jirti. Afaan hin dubbatu. Kunoo Bagaa garaan rabbi si haa fayyisu. garaan isaa nama gatee torbaan tokko qoonqoo nyaate fakkaata. Waa takka. Dheengadda gaa. Rabbi kadhadhuuf mayyee bagaa Muqaddayaa rabbi si haa gartee bikkanii fayyisu. fi waan akka muqaddayaa ni kaa waan nyaata tahaaf san sanii itti goone finne eeguu sanii gidduu qoonqoon tuune. Maashoon gisee keetiin alaanii waa fidaaf jettee isii duuba deema natti akkana godhate. Qoonqoo fidaaf jeeseen hin gabba'u. Egaa kophaatee yoo qoonqoon fidaaf jettee haala feetu asiin ka'ee gidaara gubbaan kuchisa gurbaan kuni. Ayiwa giseen hin fidaaf. Kanuma akka keenya facaasee kanatu. Asumaan rakkoo keessa jirta. Wallaa cinqillee agar hin jirtu. Laa Mucuma hawla kana walaa wayii quwwata ka'ee gurbaan sirri hin jiru maraate mucuma Abbaa ilmaan keetiiti ammallee amma nama ammallee hin darbin keessattuu isa. sodaannee jirra nuti. Laa waan Yoo tokko hin qalbiin darbin. qabamtee ka'ee halkan keessa nuti nu dha'e. Yaa daawwattoota keenya waan hedduu gara nama nyaata. Nuti biyya keenya irraa qabaan egaa obboleeyyan isaatii as keessa hin jiranii. Isin gaa ofummoo isii cinqamte ammallee waan takka hin taatu abbaa mana keetii isii fayyaa. Dhiiga gattee irraa beekanii fi kanaatu xiqqisho sammuu tan nu godhe malee waan takka rakkoon biraan jirtu ammaas waan takka yaadin bira dhaabbadhu waan inni fadhuu fi waan dhiigaa fa'aa deddeebisiif odduu akkatti yaadin inni gaa kadhaame yoo dhiigaa turadhume. Dawaa doktorti kan jirtaati. Waa takka akkanatti yaaddee firoomsa waa kottu hogeta abbaa keetti fedhii kottu. Kottu Hogeta mayyee. akka hojii beektaa ammaan tana waan dhiigaatii fi kana booda maal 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 godhanii beektaa da'aan jaarsi kana waraqaa balgaa laftara guutuun katabee nu kanne gurbaani kiyyaan doktora ati wajji booddee kaa imman akkanatti imman si gadi yaa'iniiti da'aa kana fa'aa dirqiidhaan obaasi nyaachisi. Dawaa xiqqoo xiqqoo nama dhugee. Daadhuu gilaa miti. Bad da'aan san ka qoonqoo ka beeku qoonqoo buufi jira bara. Ni beekta da'aan san keessa. Waa xiqqoo xiqqoo nama dhuge dawaa. Daa dhugee miti. Khalaas eega daa dhuge laalama fayyuu deemu. Sigatee fayyuu deema bayyanachuu deema dhiiga santuu dawwaqtu jira. Atummaan hin ifatin namni da'aa kana galmaan ga'a. Waa fayyee maal inni fadhattee. Waa takka yaadin eegu. Daawwattoota keenya kun egaa gurbaan caltee jira firoo duraan inni beektanii mucaan gaa mirqaana qaba maashaallaa araan tana gaa haadha mana isaatii fi inninis haati mana isaa rakkattee kunoo kana bira teessi inni gaa kayyo kunoo kanuma gattan kana gurbaan waa takka hafuura hooltee hooltee ma jira awwa laa ilaaha qabina waa Mucaa. qabi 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 sii jawa fadheeti gurbaan qabiin jaha gaddeebisi gaddeebisi haa ajjaa maakatti jala baatu wanti jaa Ati anatti akka ija baasaa nan Ni gubachiisuu sodaadha. gaa. Ni sodaadha kan. Ana jaa. Maaliif akka shakkita too? Maaliif shakkita? Ana jaattee bara. Garaan dhaana jee kan. Maal shakkumti kan tarbi sadhu. Akkam ta'ee xullu jiran bira gurbaa. Akkanuma. Akkanuma. Akkana godhatu. Ati ati akkamtu godha? Akkanuma godhatu. Nama mucaa daa'ima xiqqishaa waan beekna kan akkatti ija baasee bira dhufumoo. Gizeen abbaa jee miti dhagamu. Firoomsa. Gurbaan maraattu qabeen isaa. Itti itti bira. Abbaa keetee. Daawwattoota keenya gaafa gurbaan akkana keessa jira. Mee isin hundi keessan du'aa iteessaniin nu bira dhaabbadha. Maaliif firoon fayyuu isaa feena akka inni fayyaa qulqullaa'ee haadha mana isaatii fi ilmaan isaa kana keessatti nagayaan akka ilmaan akka namni galee dalagatee mana itti deebi'u feena. Maaliif jennaan namni gaa duraan wajjin kofaltee taphattee yaadaan tana osoo biraa dhukkubsatee hangam takka sammuun teetuun si jeeqamti. Rabbiin firoo nu haa fayyisu firoodhaaf qaceellatti waa'ee nu godhaadha. Insha Allah rabbiin nu haa fayyisu. Maashoo odduu kanatti yaadin ni fayyaa fayyaa rabbii qaba ilmi namaan qabu. Rabbii qaba. Si galtee wanti inni kana gitaaraa fi kan hunda fiiguuf baran siimeni yaaddoo yaaddoo ajaa'ibaa keessa gale. Yaaddu mataan an qacaca. Yaaddoo ajaa'ibaa keessa gale. Mataan laal tamataadha da'aa kana gizee fixxe. Gizee da'aa kana fixe booda namni karaa fayyaa karaa galtee wanna deema malee. Amma akka duraanitti duraan garuu mucaan kun waa takka afaaniin hin dubbatu amma bara afaaniin dubbatee ol ka'ee namni ol jechuun kunuu harakata godhuun kunuu bara ammaan tan ol ka'uun kunuu bara alhamdulillah rabbil alamin duraan bar booda waa takka ol hin jiruuti ammallee firoo ofiroo ta'a waa takka yaadin isaa kan fayyadee atillee waa takka yaadin qaba bira teessee boochee kanatti nama hin jeeqine mucuma kana rifachiisin boo wayi.